akkamitti argitee beekta? Waa nama yookaan amala gaarii hin taane qaba. Homaa amala badaa irratti arginu. Akkam? Maal jechuudha? Akkamitti maalii qaba? Amaan beekutti Dooktar Eebbaan nama gaarii. Wanta inni hin qabne amala badaa qaba jedhee isaa fideessitu. Si miti? Inni waan badeedha. Hojiin isaa hundumtuu shiraan kan guuteedha kan naan jedhu. Natti fakkaateeti. Natti fakkaateeti jechuun maal jechuudha? Dogoggoreen. Yeroo namoonni haasa'an dhageen inni Dooktar Eebbaan nama hamaadha siin jedhe malee inni ammaan beekutti nama gaarii. Akkamittiin waan dhugaa isaan beekne oduu namaa qofaatiin natti himta. Egaa yeroo sanatti waan na gaafatteef waan hin beekuun sitti. Saamsoon. Oh. Wanti sodaattee jira yookiin namni si doorsise? Ana Saamsoonii dabar. Eenyutu na doorsise? Ol jedhiiti natti haasa'e eega. Dhuguma namni si sodaachise hin jiru? Eeyyee. Hin jiru. Gaariidha. Deemuu dandeessa. Tole dhiiro. Akkamii? Akkam barbaade yoo ta'e marsineechi. Tufficha hin qaqqabda. Naaman immoo yeroo dhiyootti tuffii kana kabajatti jijjiirta. Ani Saamsoon utuu itti namanin eenyuun iyyuu kabaju. Isa walumaan kan ilaallu ta'a. Yeroon dhaga'u immoo maqaa na balleessitaa jedhan. Inni waan badeedha maaloo jetteetiin inspektaritti himtee jechaan dhagaye. Maarreen sobe nama hamaa ta'uu keetti sobamu. Bii poostaa kana banii ilaalime. Akkuma bartee ammas maallaqa gadi baaste. Namni hundumtuu maallaqa waan bitamusti fakkaata. Isa nan beeka. Poostaa kana keessas maallaqa otoo hin taane kan jiru suuraadha. Suura maali? Yoo ilaalte wayyu. Maali? Obboleettii kee ishee xiqqoonatti fakkaatti. Suuraa otoo qaama dhiqattuu kaatedha. Eenyutu kaase kana? Ani maal hin beeku. Ati takka obboleettii qabdu malee obboleettii akkas nama marartu akka qabdu iyyuu hin beeku. Asumaan immoo akka inni qisiifadhu tuutti naa. Waan seexana. Obboleettii koo akkana. Ishee waa tokkoon godha jettanii jennu akka tuumamuu kee jibbituutti hangatii keessi qabbaalchiisa. Otoo dubbannu bilbila tokko qofatu qaba. Callisi. Amma sa'aatii kanatti ati utuu na utee jirtu namoonni kootoo ishee bira jiraataniiru.
Eeyyeen akka namoota gurguddootu haasofne wayyu. Eenyutu guddaadha? Siima? Isan mana huuteef immoo dhiifama sii godheera. Obboleettii koo qabdi. Si kadhachaa hin jirre utuu hin ta'in si akeekkachiisaa jira. Isheen waa tokko hin taate ta'ee jennaan. Guyyaan irraa kun deebitee siif hin bareedu. Akkasitti cafaqeensi gadi. Xiiqii kee baay'ee jaalladheera. Garuu wanti kun hundiyyuu amala kennutu. Kutaa ishee keessa yookiin immoo kutaa dhiqannaa ishee keessa kaameeraan seenuu danda'eera taanaan shugguxiin akka seenuu danda'u beektamtu. Maal? Eeyyeen. Kanaafan amala keetu murteessaa siin jedhe. Tole. Anarraa maal barbaadda? Eeyyeen kun akkas jedhama.